Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota chaanaalii kanaatu jara jirtu isiniin jecha. Har'a piraankii ajaa'ibaa wayii qabadhee isin dhufee, piraankii sunis maali jechuun keessan hin oolu. Piraankii wayii mucaa tokko irratti dalaguuf hin deemaa. Mucayyoon dhiyoo biyyarraa baate, obboleettisii waliin jiranii. Kanaaf akka waan haadha warra kiyyaatiin wal dhabeetitti isiidhaan maal jedhaani, obboleettii tan teessan natti fuudhii morkanaa gootii isiidha wal dhabne jennaaniin, dubartii akkam si wajji bulaa, ati amala hin qabdu, dubartiin bulfattu naan jette. Kanaaf ati morkanaa gootiti obboleettiin teessan na amansiisiti isii fuudhuu barbaadaa jedhaani. Waan isin naan jettu walumaan laallaa, hamma dhumaatti na waliin tura. Bilbileefii jira. Hello. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam biiftu, nagaa? Jirra, galata Rabbii, qabdu. Nagaa, galata Rabbii, alhamdulillah. Akkamati, nagaami? Jira, alhamdulillah, akkam si? Wallahi anis nagaa kooti. Akkamati, dalagaan maal fakkaatti? Wallah bareedduudha dalagaan. Masha Allah, bareeda. Jechuun ka har'a haajaa jabduu qabadheetiin sitti dhufee, haajaa kanallee akka sirraa milkaa'u abdii guddaan qaba. Haajaan argitee namni baa namoota hedduutu jira. Namni mana aaruun seenanii mana aanu seenanii akka Oromoon jette san, nama hedduu keessa si filadheetiin sitti dhufee akka sirraa milkaa'ullee shakkii takka illee hin qabu. Kanaaf haajaan tiyyaa wannan sitti dhufeef miiramaadhaan wal dhabnee jirra. Sani atis jechuun bilbila illee quba qabaachuu baattu, osoo dhageetti hidheetiniin mala haasawa namarraa dhaga'uun ooltu hidheetiniin yaada isiidhaan wal dhabnee isiin gargar baanee jirra. Amma isiin dubartii akkam sitti heerumaa, dubartii sitti heerumtee ati bultii wajjin ijaarattu takkittiin isiitu hin jirtu. Kanaafuu hin ta'in, dubartii takkaafuu hin taatu, dubartii si wajji bultu ati amala hin qabdu naan jetteet jechuun addaan gargar baanee. Kanaaf amma obboleettiin tantee si bira jirti, ati obboleettii tantee san na amansiistee morka keessan akka naa goottu abdii guddaan qaba. Kanaafis sitti dhufe. A'uuzu billahi minash shayxaanir rajiim. Si maal haasaa jirta? Qalladaa jirta immoo? Haay qal Piraank namicha hin jedhina. Dhugam. Kanaafis ni waliin lolu. Piraank namicha naan hin jedhina. Biraankii qaldiin akkana biraankii waan jedhamu hin jiru jechuun waa'ee bultii keessatti biraankiin waa'ee bultiiti miti. Biraankii wanni biraankii godhan illee ni jira. Kun immoo dhugaan jechuun reality, waan lafa jiru, haqa jirtu itti himaatiin hin jira. Kanaaf isiin guyyaa meeqa, guyyaa 3 moo akkana geennetiin hin jirra. Akkasii siin jedha. Iddoo kana sillee telefoonni kan kee cufaadha, beektaa, hin dalagu waan ta'eef si bilbilees argachuu hin dandeenyu. Wallahi wanta akkanaa isinirra illee dhaga'uu hin fedhu ani, garuu dhugaa natti fakkaataatiin hin jiru wallahi. Dhugama isin, dhugama garuu isinirraa dhugama haasaa jirtanii. Maal, bilbiltee gaafachuu dandeetta, siillee bilbiltee tiriin gaafachuu dandeetta, abbaa barbaade bilbiliitii gaafadhu. Kun jechuun waan jiru amma maali, Jamaaluyyuu inni quba qaba. Kanaaf sitti nimni natti fakkaate malee inni illee quba qaba. Ani isii jechuun amma waa'ee isii kaasu iyyuu hin barbaadu, beekta. Ati ammoo inni naa gootu obboleettii tanti san naa amansiisitti isima har'a bor osoo hin jenne ammumatti isii fuudhuun barbaada. Baay'ee wanni akkanaa wallahi ani isinirraa dhaga'uu hin barbaadu. Ani akka nama tokkootitti isin jaalladha, akka nama tokkootitti illee isin kabaja. Garuu maali wanti hagana isin geessetiniin bootaa kana geettammaa? Namni jechuun erga waliin galinni wanni wal tokko hin jiru waan ta'eef, kanaaf ani amma waa'ee isii saga waan isillee dhaga'uu hin barbaadu, beekta, argullee hin barbaadu, dhaga'ullee hin barbaadu. Kanaaf kanaan booda isii tasuma anaaf isiin argitee waa'ee isii osoo irratti dubbachuu baatanii hedduu jechuun natti tola. Amma waan ani siin jedhu, yoo ati yoo na gargaaruu dandeesse, ani immoo ati na gargaarta, waan kana sirraa dhibbaan dhibbatti milkaa'eetiin si bira dhufe. Ati yoo na dandeettattiin hin jettee mucayyoo na amansiistee, guyyaa boruu jechuudha, guyyaa boruutirra borutti ani gaa'ela godhachuun barbaada waan ta'eef, kanaaf akkasii siin jedhaa, waan ati na gargaartu, waan ati naa gootu kanuma qofa. Wallahi waan akkanaa isinirra illee dhugaalee jedhee fudhataa illee hin jiru. Miiramaa fi isin addaan baatan jechuun ani baay'ee tokko natti dhaga'amaatti hin jira. Maa wanni hagana isin godheetiin, wanni hagana fagaatee gadi fagaateetiin isin ka jirtan biyya ambaa isin ka jirtu eessaa eessaa walitti dhuftaniitiin maal irratti ol geettan? Namni Wanni hagana ga'e maaltu jira? Bilbila isii qofa naa erga. Anatu isin walitti sirrata waan ta'eef bilbila isii qofa naa erga. An kanarra ibaanatti fuudhii kana isinillee dubartiidha. Anillee dubartiidha. Ta isinitti fuudhu sunillee dubartiidha jechuudha. Waan akkanaa keessa hin seenu, tasumaayyuu dhaga'ullee hin fedhu, hojjetullee hin barbaadu. Maaliifuu waan ofii kiyyaa dubartii ta'eef. Haadha warraatiif abbaa warraa hedduu seenu jechuun haga fedhe yoo lole haati warraatii fi abbaa warraa jechuudha. Hagam iyyuu addaan hin fagaatan. Ilmi namaa tokko sheexaan walitti nama buusa. Eega walitti bu'anii himmootu haadha warraatii fi abbaa warraatii miti. Dhibaatu ni araarama waan ta'eef walitti isin araarsina. Waan kana ana malee nam tokko akka isin hin dhageenye. Dhugaa ta'e ana malee nam tokko akka isin hin dhageenye jechuu barbaadeeti. Ani dhugama jirtu san isinitti hima dhugaa. Kanaaf amma waan asi gaafadhe qofa na gargaarii siin jedha. Bara waa'ee isii dhumee jira sun, waan du'e, wanni du'e beektaa, wanni tare tokko deebi'a hin deebi'u waan ta'eef kamaaf itti dhaqa malee wanni tare addunyaa kanarra wanni badde tokko hin deebi'u. Kanaaf waan nama waan du'e waan dhume. Kanaaf waa'ee isii amma dhiisi. Ati amma waan asiin jedhu yoo na gargaaruu kan dandeessu taate, waan asiin jedhu qofa na gargaaru. Yoo argitee kana gargaaruu hin dandeenye taate, rabbumatu jira sanii achitti wanni ba. Wanni ati amma waa'ee isii, waa'ee meerama waan taasisu tokko illee hin jiru. Lakkoofsa ati na gaafattu lakkoofsa isii an hin qabu. Lakkoofsi isii ufa dhiyoo tanaati, lakkoofsi illee ofirraa haqeetiin hin jira waan ta'eef, isillee ofirraa block na goote, lakkoofsi illee hin qabu. Si maal haasaa jirtan? Waan akkana isinirraa fudhadhu isin hin jenne. Dhugamaa natti fakkaataa hin jiru an akka kiyyatti jechuudha. Dhugaa yoo ka ta'u taate bilbila isii gara seentan seenati bilbila isii share naa godha. Isinatu walitti isin deebisa. Saniif yoo jettan waan ibaa waan akkana natti naa seenaa, dhugaa isin hin jedhan kan. Bar namuu hin dadhabe, namni kamuyyuu hin dadhabee bar. Namni kamuu jechuun ani takka beekta, amala kiyya irratti waan tokko jalqaba hin ta'uu jennaan hin ta'uudha bakka. Waliin galle dhiise dhiise hagas. Kanaaf amma ati wanni godhuu qabdu, isiin buletiin teetillee argitee kan itti heerumtu dhiirumatti heerumti waan ta'eef, ani amma ati isii qofa naa amansiisi. Wanni guddaan ati na gootu, ani nama keessallee wanni filadhee sitti dhufeef akka sirraa milkaa'u beeketiniin itti amaneetiniin dhufe. Wanni ati naa gootu, ati morka qofa naa gooti malee, ati morka naa gootuuf sanii sitti dhufe, sanuma qofa naa gooti malee, wanni baa wanni argitee ani amma waa'ee isii natti haasoftu tasuma takka hin jiru. Narraa jagasaa, amma illee dhugaa jirtu sana isinitti hima. Ta isinitti gurgurutu ni eenyu? Ta isin jalaa baasee ni akka waan ani isin jalaa baasee lolli keessan sun hin argamu. Nama misaala obboleettii yoo isinitti ka gurguru taate jechuudha. Akka nama isii sanii isin jalaa baasee tana isinitti gurguree fakkaata. Maaliifuu isinillee dubartiidha, tunis dubartiidha. Ani hoo maal eeggadha? Carraa kiyya maal eeggachaa ni jira yoo akkana hojjedhu jechuudha. Laa jechuun. Narrallee eegamu, isinirrallee eegamu, waan akkanaa hin haasa'ina. Namni wal lolee baddan waan ta'eef abadan isin araarsina, isin araarsina. Kanaaf yoo jettan awwal isin gargaaru tokko hin jiru. Karaa ibaatiin koottaatii na gargaari jira, wallahi isin gargaara. Akka nama tokkootti isin gargaara jechuudha. Kanaafi. Isin qaba, isin jaaladhallee, waan akkanaa isin duraan eenu, wallahi waan akkana waan haasoftan illee natti hin fakkaatan. Ani amma jechuun dhugaa jirtu sitti maatiin jiraa miti. Ati yoo na gargaarte, wanni ati naa gootu kana, amma waa'ee isii dhiisinirraa qaama obboleettii san teetii jechuun yoo itti dabalameetiin hin jedhe, yoo sargii godhanne akkamitti akka kan horadhuu fi akkamitti akka hin bulchu natu beeka. Ati amma san qofa na gargaarte. Caqasaa, narraa caqasa, sargii wala shufuu keessan hin dhaga'uwan. Sargii miti, ilamaa ummaa xayyaara waliin fuune. Isheen sun eenyu, tun eenyu isiniin jedha. Sunis dubartiidha, tunis dubartiidha. Okay, kanaaf yeroo ammaa walitti isin deebisna waan ta'eef bilbila isii naa erga. Yoo hin ergu ka jettan taate ifa kana natti hima. Ijoollee ibaata irraa soqeetti ni fudhadha. Obsaan eeggadha, waan akkana naa seenaa. Namni akka isin hin dhageenye dhugaa isinitti mana irra deddeebi'a malee. Kanaafi. Isin akka isin hin dhageenye waan akkana yaada. Namni wal loluun homa jiru waan ta'eef waan akkana isinirrallee dhaga'uu hin barbaadu. Ani namni ballee akka isin hin dhageenye akka nama tokkootitti isinitti hima. Dhugaa isin gorsallee. Akkasii amma kanaaf jechuun atillee jalaan arin jedhi, prank si godhe malee dhugaa miti. Anaaf isin wal dhabnellee hin jirru. Kanaaf prank si godhee dhiifamaa siin jedha. Allahu akbar, maal haasaa jirtan? Beekeet ni jira baran durallee prank na godhuun akka isin heddan beekeet ni jira. Maaliif akkana na gootan? Prankiin akkanaa hin jira. An prank akkanaa isinirraa fudhadhu waan akkanaa deebiin ala dhugaa isinitti maali? Dhiifama guddaa, prankiidha. Dhiifamni wayiitu hin jiru. Dhiifamni karaa ibiddaa kanaa dhiifamni wayiitu hin jiru. Namni ibidda namaa hedduu seene ofii homaa eeggata. Ana dubartii miti, dhiirti ibidda namaa seenu, ibidda namaa hedduu seenuun hin eeggamu. An kana isinirraa fudhadhu, hayyee isiniif haa milkaa'u ammaaf. Kanaafuyyuu daawwattoonni si ilaalaa jiran waan ta'eef dhiifama godheef jira jedhin. Hayyee bar jedheetiin hin jira. Dhiifama isinii godheetiin hin jira. Ani lamuu garuu waan akkanaatiin natti hin deebina. Karaa ibiddaa kanaan waan ibaatiin waan ibaatiin. Jechuun namni beektaa amma waan kun barnoota, namni barnoota asirraa argata. Kanaaf yaada kan itti yaadee ittiin dalage beekte, namni akkanumatti yoo xiqqolleef yoo walitti bu'eetiin hin jedhe, haadha warra ofii gadhiisettiin yookiin immoo isii handaramatti gateetiin osoo isiin addalleen hin bahin jechuun dubartii baatitti dabalama. Kanaaf waan kanarra namni waa tokko waa guddaa barata. Namni bultii jechuun waan salphaa miti. Bultii akka salphaatti itti seenani keessa boon immoo nama dhibaa. Akkasii siin jedha. Ani jechuun ishii ani yoomillee taatu wal dhaba jedheetiin takkas itti yaadillee beeku, walillee namni wal dhabullee ni jira. Waliin araaramallee, kanaaf wanni akkasiillee hin jiru jechuu barbaadeeti. Ani amma prank maafiin dalagee siin jedha. Kanaaf hedduu galatoomii ati dhiifama naa godhuu keetiif. Eeshi, bakka homaa rakkoo hin qabu, dhiifamaa kabajamtoota fi hordoftoota keessanillee isinii dhiiseetiin hin jira. Share, like gochuu hin dagatinaa, jajjabaadhaa isiniin jedha. Ayyee, hedduu galatoomii, kanaaf isin eebbisa. Kabajamtoota fi daawwattoota kiyya, prankii ajaa'ibaa irratti dalageetiin jira. Waan nu waliin turtaniif hedduu galatoomaa isiniin jedha. Like fi share, subscribe gochuudhaan jabeessaa. Hanga viidiyoo baatii walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.